jedhe. Amma homaa dawwalte. Maa cuftu sila bilbila maa cufaa ooltu? Bakka mirga qabu amma cufatu. Mirga maal qabda? Silkiin tiyya natti fakkaata. Gaafii si gaafadheef deebii naa kenni cufadhu ka. Qaataa sitti kakachuu jira erga wallahi itti namanne dhiis fala. Artini ani aaree jira bakka ani afoo hiriyyaa miti dhiis bakka ani suuraa kan kee possotee mi dhiis ayyee. Ee kaasimatu bossote. Possonne yaa. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasa nama rabbiif kenne isatu badhaasa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota kiyyaa jira jirtu uummata qashtii baga jiraattanii har'a viidiyoo gabaabduu takka qabadhee isinii dhufeen jira. Viidiyoon sunis hiriyaa tiyya takka irratti piraankii dalaguuf hin deema. Piraankii dalaguuf hin deema maal jedheeti akka dalagullee isinitti hima. Tana suuraa kiyya isii bira suuraa hedduutu jira. Suuraa kiyya mataa duwwaa gadi dhiiftee suuraan kiyya mataa duwwaa sooshaal miidiyaa kanarra deemaa jira. Situ gadi dhiisee suuraan kiyya si malee nama biraa bira hin jiru. Innaa suuraa kiyya situ gadi dhiisee suuraan kiyya si malee nama biraa bira hin jiru maaliif suuraa kiyya gadi dhiiftee jedhaan jechuudha. Amma ichi bilbilee maal akkasiin naan jettu wajjuma laala jechuudha. Suuraa kiyyas gadi hin dhiifne. Ani piraanki mesii irratti dalaguufi malee suuraan kiyyas isii bira ni jira garuu gadi hin dhiifne isiin namatti isin ergine. Hin ergitus jechuudha. Suuraa kiyya isa mataa duwwaa jechuudha. Na suuraa kiyya mataa duwwaa gadi dhiifte maaliif gadi dhiifte jedheeniti sooshaal miidiyaa irra deemaa jira. Feesbuuka, Imoo, Tiktook akkasirra deemaa jira. Si malee nama biraa bira hin jiru. Leesh gad dhiifte jedheen lolaan jechuudha. Na itti dawwala amma na wajjin tura waan. Amma itti bilbila jechuudha. Na wajjin tura waan isin jettu wajjumaan laalla jechuudha. Bilbilutti jira. Hello. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Kam nagaa? Nagaa alhamdulillah akkamati. Jira wallahi alhamdulillah kam jirta? Eessa badde sila? Inuma jira bar. Maal jirta? Bilbila yoo sitti bilbilan hin kaaftu shabaka illee irra hin jirtu. Eemoon sitti dawwalee ture. Maal hin kaasne gosa mana kana hirribuma hirriba natti. Hirriba natti buusee. Akkamitti dhufuu dhiifte bar. Ee maali akkamitti dhufa waan dalayde beeytatiin atillee bilbila kaasuu didde. Hirribni hiyyummaadha jalan isan immoo hirriba irraa hin baay'ifte. Waan dalayde yoo jettu akka maal? Waan dalayde beeytaree bilbila yoo sitti bilbilu hin kaaftutti inshaallah shabakaan irra hin jirtuuti. Na dheessi tanaaf fakkaate. Sila akkam akka lola si godhamu. Lakki lolallee mitiiti. Maaliif hin kaafne ati bilbila narraa? Ana abbaa hojii beekaatti dawwaltee hin argine ani hin arafa saboonni kana yoom dawwalte? Maaltu si raffisa kayri inshaallah. Qorra kaatti qorru narkisu. Qorra si raffisa. Yeroon dalagan iyyuu yeroo kana yeroo yeroo rafani yeroo qorraa kana. Gizee maal ta'e? Gizee maal ta'antu gizee qorraa kana jettu? Gizee dalagantu yeroo qorraa kana si maaltu si raffisa jedhe. Dhiisi kaabboo gizee qorraa kana maal dalaganii na rafanna. Maali jette? Bar maa na bira dhufuu dhiistee jedhaa miilan. Akkamis si bira dhufasa? Maa? Maal waan dalayden beeytu? Maal jechuudha? Qoosatti jirtaa miti garuu maaliif akkasitti dalaydan hiriyyaa jeetiin waan akkasii sitti ergee miti akkamitti waan akkasii dalayda qo'aati. Xiqqoo mallee hin qaanfattu. Maal jechuu barbaadde sila? Waan jechuu barbaade siif gala jechuudha. Hiriyyaatii jeetiin si abdadhee yaani si amanee waan akkasii sitti ergate ati akkamitti waan akkasii dalayda. Gilxii godhi natti miti akkamitti waan akkasii dalaydaa maali? Maal afaan Oromoon beeytu siin galu. Afaan Oromoo naan galu isin jechaa hin jiru ba. Duuba hoo? Maa inni wanni ati maal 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 dalga dalgaan dubbii akka nama tuttuquun ta'een kaasa. Qoosaa dhiisi kaasa. Qoosa irra hin jiru dhugaa rabbi dhugaa Qoosaa dubbachu fedhu. dhugaa dubbachutti jira qoosa irra hin jiru bilbila illee yoo sitti bilbilu bilbila hin kaaftu. Yoo sitti barreessullee Haala risaalaa dawwalta kiyyadhaan deebiftu barreessa laaftee dawwalte maal calliftaati. dawwalte? Naa yoo sitti Yoom barreessu dawwalte? yoom hin dawwalin yoo obboleetti deemi ilaali mee risaalaa kiyya waan fakkaatu mana kee. Mana kiyya oluma naqxe biraa deemte? Oluma naqee biraa deeme. Qoosa itti jirtaa miti an dhugaa rabbi an aareeti haasa'utti jiraate an miira keessa galeeti jiraate akkami qoosta qoye. Hirriba na jiraan hin jeeqinni. Akkasii mi'aan isan caalaa jeeqamu jira haati sirriba si jeeqa. Maaltu si jeeqa? Dalagaa teeti re. Maal isaati? Dalagaa teeti jedhe. Akkuma nama waa si godhe tokko hin ta'in. Maa kana caalaa maan na godhu hedda waan birallee hin qabda waan na goota. Maalli dura tola qoosaa jirtu malugaa jirtu saadi. Hay maaliif soba dhuguma jedhaati. Mee wallahi jedhe. Walla. Maal naa yaaduu kanatti hin jira. Anaaf eeti hiriyyaadha akka waan tokko waliin goone hin beekaati. Siinillee akka wal dhabaa hin ta'in hin beekaati. Yoo namni adda nu baasu deemu silaa duraanuu baay'eedha. Laa Waan namni kiyya waa badaa sitti himama waan narratti argitee jira. laa namni maal waan badaa natti hima atuyyuu argitee jirta homa beektu na gaafatta namni addaan nu baasuuf waa haasa'u illee hin jiruutiiti. Suuraa dheengadda mana keetitti kaane kama keessattuu ka mataa qullaa ka'e maaliif gadi dhiifte sooshaal miidiyaa irratti deemee kun akkatti uummanni natti kolfu jiraa miti. Fedhii malee na tole. Aya hin kolfitaayyuu. Dhugaa rabbi tanaan sin eeyne si kolfisiisayyuu nda'um dessi jedhe sitti tole si kolfisiisayyuu. Tana sirraan eeyne dhugaa. Ayyaa. Khayr inshallah maaltu si kolfisiise mee amma? Jette. Maal jetta? Maal jetta? Maaltu si Kootu kolfisiise? buna wajjin dhuu na bannaati qoosaa dhiisitti. Kootu buna buna maal wajji si wajjin dhuga obboleetti buna maal wajjin si wajjin dhuga buna malee danfisteeti jiraantu yaafuu danfeeti. Bunni danfisaa jira wallaahi. Buna danfisaa jira. Kabadaa qorra. Maaliif kana dalayde siin jedha bara hooma kana dalaydeef natti himi bas. Beeki kaani suuraa kan keessa mataa qullaatiin miti shari'aatti tolchuutiin beekamu. Eenyu gadi dhiisee suuraa san jawwaalateetiin kaane iyyuu mana keetitti kaane iyyuu eenyu gadi dhiisee hafaati gadi hin dhiifne. Mana kiyyatti ka'uun dhugaadha. Silkii kiyya keessatti illee naaf erguulleen dhugaadha. Kasii ergeeti miti kan mana keetitti kaane Suuraa kan jedhe. keessa mataa qullaa sochii godhata. Laa kasii ergee miti kan mana keetitti kaane illee gadi dhiifte. Ani suur mataan keeyyuu gadi ta wajji kaanis sila qabna. Sakkaayyuu gadi dhiiseen beeku. Akkamitti akkana jettusa? Akkamitti akkana jettaan maayiniree waa eenyu gadi dhiise shayxaana gadi dhiise ati gadi hin dhiifne. Laal firaankii akka dheengaddaa sanii sirra dalaga jettee demoo akka waliin dhala. Biraanki waan akkanaatiin biraankiin jira khayri inshaallah akka xaariyaan dubbachuu jiru bar dhugaa rabbi giddi gadi of qabeeti haasa'u jira biraanki maaltu jira obboleetti. Sanuu suuraa qullaa gadi si pottotee sinii mana teessee nattaa keessaa koottu kaa koottu na bira. Maal godha si bira maal maal na hambiftee si bira dhufa. Ija dura teessee na gaafatta kaa akka maaliif Maaf suuraa hin keessatti laa si bira taa'ee sin gaafadhu naaf himi homa kana goote maal walitti qabna ammaa achiin hiriyyummaan teennallee asiin daangalaan hiriyyaa jeeti si abdadhee jawwaala keetitti suuraa mataa duwwaa ka'ee achitti dhiiseeti. Hai, qoosaa jirta moosaa maal maal haasoftaa har'a? Qoosaan kan maali dhugutti jiraate ani qoosaa kanan qoosu na argitee takkana akkatis dubbadhee beekaa? Maali duuban ta'e haasoftu yaakii qaldi akkana kana na wajjin dhiise. Qaldiin hin jiru an dhugatti jira qaldiin wayitu hin jiru. Eessatti pottotee yaa naa fide? Ah? Fidi eessatti postotee suuraa kan Feesbuuka kee kee takka jala illee hin jira. Feesbuuka kee jala illee hin jiru. Tiktok keetirra illee hin jira. Eh, Osoo ani rafu waa postotin nuuree qo'ina seenee ilaalu. Kanamaa jala jira yundoom keetirraa kaafte ganama kee jala jira amma keetii miti. Ijoolleen hundi kun sooshaal miidiyaa kanarra suura kiyya deemutti jira. Maaf waan akkasii dalayde? Ati Seenaa baay'ee hin jirture. atillee shamarranii miti akkamitti waan akkasii dalayda goota? Intala islaamaa takkaami? Seenaa baay'ee ta'e hin jirtu. Akkam. Yoo namni hundi suuraa kee borfaa irra kaayati. Qoosutti jirta? Maal qoosa dhugaa siin jedha. Hayi tanaan sin eeyne garuu. Aboo dhiisika qoosa akkanaan narraa dhiisika. Saadu saanaa hati hiriyyaadhaan akkamitti akkamitti. Akkanaas hin jira miti Akkamitti hiriyyaa yoo suuraa taane maal akkamitti waan akkana dalayda? Hiriyyaa ijoollee ta'anuu sabdadhee sitti dhiiseeti. Akkami waan akkanaa dalayda? Hayyee ooma kana waan kana gooteef natti himi. Haa, maal yaaddeeti waan akkanaa dalayde tana qofa baruu barbaadaan hiriyyaa tiyya siin jedheeti. Amma argeen jiraati nama akkamii akka taate dhugaa tana sirraan eeyne jechuudha. Hin eeynes hin yaadnes hooma waan akkanaa dalaydeef bichaa natti himi bas. Wallahi billahi waan akkanaan godhe akkamitti waan akkana godhaatiin nama jira. Wajji oollee bulle wajjin nyaanneetiin bullaani akkamitti akkana jedhe. Ani si amannaan iyyuu miti ree kasi biratti dhiiseetiin hin deemi si amannaan iyyuu miti garuu ati amanamummaa fixatteetiin waan kana hunda dalayde hooma kana gooteef natti himi bas. Ati wallahi itti namantu wallahi siin jedhe ani suuraa kan kee takka maayii postatee hin beeku ta'u hojii baay'ee qabna. Ani iyyuu suuraa kiyya postotu atis kan kee hin postotu biyya takka suuraa kan kee postotee hin beekaan. Xayyib eenyu baasere? Mataa qullaa dhiisiti biratti darbitee. La eenyu baase siin jedha bara ani suuraa mana keetitti Maal ka'eefis. beeka yoo ofii kan keeti nama biraati ergitee jiraatte Laa hin ergine. Hin jawwaala kiyyattu naa dabarsitee suuraati jawwaala kiyya irratti naa dabarsitee miti bara. Ka jawwaala keetiin kaanee jawwaala kee keessa jiru malee kaati naa dabarsiteeti miti. Laa ani kiyya kan kana bira jiru namaaf illee hin ergu ani duraanuu namaan ergu ni beekani. Akkamii ani ee ergitee jirta saa namaan ergitu duraan har'a maaliif ergitee maaltu galee maal yaaddeeti? Maal Wallahi sitti billahi hin balleessa? ergine. Haa? Wallahi nama tokko kun ergine isaati maal taate jira? Ergite ka xayyibee maal eessaa fuudhaniitiin akkasi gadhiisarre? Abboon an arsin bakka ani hin ergine hin ergine hin ergine suuraa kan kee hin postonne mee anuutu deemeet ilaala. Natti ergine bakka si ergalta. Dee feesbuuk irra laali feesbuukni hundi jechuun suuraa kiyya qofa ta'eetiin arguu hin dandeetta gadi seeniiti. Nama Baay'ee deemeet ilaalee dhufa. naa Dhufaadhu deemeet ilaalee dhufa. hayi maal hin argine maal booda laaltati waan gadi dhiifteef natti himi haya. Booda akkamitti ilaala waan ofii gadi dhiisin tokko akkamitti ati wallahi itti namantu ani wallahi itti amanee wallahi isin jedhani. Itti amanaa wallaahi ittiin amanaa rabbi ittiin amanaati garuu maaliif gadi dhiifte sababnuma ati gadi dhiifteef qofa natti himi. Ani gadi dhiisu obboleetti maal taasisula? Eenyu gadhiise duuba kaati gadi hin dhiisin. Ani beeku ani Maal gadi dhiisu yaaddeeti maal wallahi ani yaaddeeti gadi maal dhiisu. yaaddeeti waan manati yaadde. Nan arsin qaba. Hayi anuu aaree jiraati maal aarta jechuun waan si aarsu hin jiru bara. Ati dalaydee jirtaati. Akkamitti hin jirre waan ati hin godhin tokko sitti godhe yoo namaan jedhan akka maaga tokko nama naantu ati ofii kan keeti bakka bu'u ilaalame. Goote ka waan gooteef sababuma gooteef qofa natti mi'aaya. Hin goone annan arsin aya. Aaruu maaltu jira miti natti himi si eegu jira gaafi ani gaafii si gaafa deebii qofa Allahu akbar aarte bilbila cufatte aartee bilbila narratti cufatte wallahi cufatte kun bilbila aartee bilbila cufatte jechuudha narratti. Itti deebi'eetiin piraankii jedhan jechuudha dhiifama jedhan dhugaa har'a akka dhiifama itti naa gootu iyyuu hin beeku tanaan durallee piraankii irratti hojjedhe mucattii tana jechuudha hedduu takka boochise dhiifama naa gooti fi kaanuu iyyuu hin beeku itti deebi'eeseetiin dhiifama naa goodhi piraankiidha jedhaani dhiifama naa gooti fi hin gootuu hin beeku inshallah nama wajjin turaame. Aartee bilbilan irratti cufte. Natti himi si eegu jira gaafi ani gaafii si gaafa deebii qofa Allahu akbar aarte bilbila cufatte aartee bilbila narratti cufatte wallahi cufatte kun bilbila aartee bilbila cufatte jechuudha narratti. Itti deebi'eetiin piraankii jedhan jechuudha dhiifama jedhan dhugaa har'a akka dhiifama itti naa gootu iyyuu hin beeku tanaan durallee piraankii irratti hojjedhe mucattii tana jechuudha hedduu takka boochise dhiifama naa gooti fi kaanuu iyyuu hin beeku itti deebi'eeseetiin dhiifama naa goodhi piraankiidha jedhaani Dhiifama naa gootiif hin gootuu hin beeku. Inshallah na wajjin turaame. Aartee bilbilan irratti cufti. Bilbilan kaafti. Aartee bilbilan kaafti. Hello. Hello. Maaliif cufte bilbila irratti? Maa deebistaree tola sanaa fi ati hiriyaa miti jette silaan deebisin narra sanuma booda narra hin dawwalin haga laalee hin jedhu. Maa hiriyyaa waan akkana namarratti dalagaalee silaafu. Osoo hiriyyaa taate waan akkana narratti hin dalagdu hiriyyaadha jedheetiin an si amanee mana keetitti dhiiseeti deemi ati waan akkana hin dalagde jedheeti osuma sirraa hin yaadne hin eeyne. Naa? Nan argine ani aaree jira bakka ana fi ati hiriyyaa miti dhiis bakka ani suuraa kan kee possotee mi dhiis ayyee. Ee kaasimatu bossote. Ani possonne yaa. Naa? Ee waan sin jedhe. Amma homaa dawwalte. Maa cuftu sila bilbila maa cufaa ooltu? Bakka mirga qabu amma cufatu. Mirga maal qabda? Silkiin tiyya natti fakkaata. Gaafii si gaafadheef deebii naa kenni cufadhu ka. Qaaqa sitti kafachi jira erga wallahi itti nama na dhiisala. Maraafuu piraankii taatee jirta. Bilbila hin cufen ka tikfiin bilbila hin cufate. Bilbila narratti hin cufin amma. Piraanki piraanki. Piraanki nuduu jala dhoysite bara. Wallahi piraankii sirratti sirratti dalage piraankiidha. Akka ati waan Piraankiin akkasi. akkanaa isa biraa miti dhiistu. Wallahi piraankiidha. Kana waanuma yaadde jettu. Laa yaadee miti dhugaa rabbi piraankiidha. Akkamitti akka anaan jette duuba. Kanas piraankiidha ree. Anaaf ati haganuma walitti qabna jechuudha. Laa ganaa miti tanaa oli. Siifaa ta'u. Ayyee dhiifama piraankiidha eh. Dhiifamni as jira miti yeroo hunda piraanki piraanki. Dhugaa tanarra sitti hin dalagu kalaas ammaachi. Naa goote dhiifama? Faasii ta'uu de. Ayish hordoftoota kiyyaan maal jettan mee? Piraankiin isii hin milkoofne fi yeroo hundumaayyuu piraankiin dugda na goggogsite jedhi. Laa akkana hin seene waan bareeda jeen kaa. Waan bareeda maal jedhaan? Waan bareedu jeen malee akkana hin seene. Dabsi eegu jirani. Ah? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatu hordoftoota Saaduu Show akkam nagaa jirtanii? Yeroo hundumaayyuu Saaduu teessan piraankii piraankii narratti godhaa oolti. Toltaa jajjabeessaa akka bakka gaarii geettu sheerii laayikii sabiskiraayib godhaa. Wayi na himadhu siin jedha ana hundaafuu hedduu takka galatoome atillee ulfaadhu piraankii sirratti dalagee dhiifama naa godhi akka dhiifama naa gootus abdii qaba dhiifama naa gootee jirta galatoomee ulfaadhu siin jedha qaali dhugaa rabbi si malaa dhufe malee ani dhugumati waan akkasii dalagdeeti miti akka nama gaarii taatee fi akka waan akkasii illee hin dalagne ni beeka. Galatoomii sin jedha akkasuma hordoftoonni kiyyaa piraankiin kun isinitti tole share like subscribe godha warri maatii hin ta'in immoo maatii taatii gara mana Sa'aduu Show dabalamaa isinin jira uummata qashti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.